Dhaladhee nama ta'uu koo nan beekaa jabina koo miti. Fannoo kee humna naaf ta'e situ qabaa aangoof dandeetti. Jiraadhee nama ta'uu koo nan beekaa jabina koo miti. Fannoo kee humna naaf ta'e situ qabaa aangoof dandeetti. Bulchiinsa kee malee filadhu kan ormaa naannoo naganaa dachee samiirratu barbaade akki kee eessatti argama. Bulchiinsa kee malee filadhu kan ormaa naannoo naganaa dachee samiirratu barbaade akki kee eessatti argama. Hin argamu akki kee kan lubbuu laatu. Cubbuu jibbee cubbamaa sida kan jaallatu. Hin argamu akki kee kan lubbuu laatu. Cubbuu jibbee cubbamaa sida kan jaallatu. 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 Baay'ee limitee du'a wajjin kan wal fakkaatu isa namni keessa hin jiraanne ibsaadhaan wal arguun ulfaatu. Kana baay'ee limitee du'a wajjin kan wal fakkaatu isa namni keessa hin jiraanne ibsaadhaan wal arguun ulfaatu. Situ na argee barbaachi namaa silaayyuu nan argu. Si ta'eetu jigee aboon dukkanaa bilisaa na baastee firdii du'aa jalaa maal jedhu kee kana. Si ta'eetu jigee aboon dukkanaa bilisaa na baastee firdii du'aa jalaa maal jedhu kee kana. Naannoo na dhibaa kan kee maal jedhu laata. Wanti irratti irratu malee hir'isu galata. Naannoo na dhibaa kan kee maal jedhu laata. Wanti irratti irratu malee hir'isu galata. Jetteetu malee cubbuu maalii qabdaa jal'ootaan naannamtee gidirfamuu hundumaa dandeessee furtuu si ol cuftee jireenya naa bantee. Naaf jetteetu malee cubbuu maalii qabdaa jal'ootaan naannamtee gidirfamuu hundumaa dandeessee furtuu si ol cuftee jireenya naa bantee. Warri darbanii seera waaqayyo dhaabee cubbuudhaan diiganii namaaf waaqa gidduu galtee kakuu waaraa dhaabdee yaa gooftaa diiganii. Namni fayyaan ogeessa qorichaan barbaadu cubbamoota fayyisuudhaaf dhuftee warra taa'ee yaadu. Namni fayyaan ogeessa qorichaan barbaadu cubbamoota fayyisuudhaaf dhuftee warra taa'ee yaadu. Akkasuma miti anoo fayyuun koo akkasuma miti dhiiga kee furaamte lubbuun koo akkasuma miti jireenya argachuuni akkasuma miti Yesuus na bitee gatiini. Akka Akkasuma miti kan dhiiga lolaaste, akkasuma miti birmaduu na baaste. Gatii guddaa baastee na fiddeem lafa fagoorraa, Otooti deemaa gara koonumne maaltu naatti gorraa. Gatii guddaa baastee na fiddeem lafa fagoorraa, Otooti deemaa gara koonumne maaltu naatti gorraa. Beektee ma dhuftee jireenya mijannee akkanan jiraadhu, garaa raafamaa kana naaf qabu akka keen argadhu. Hoolota koo nan beeka, hoolonni koos na beeku, tiksee gaarii noo ana hamarraa kan eegu. Hoolota koo nan beeka, hoolonni koos na beeku, tiksee gaarii noo ana hamarraa kan eegu. Jettee qabdii naaf laattee gabii argattee lubbuun koo, yaadi jedheen galata sii galchaa galatooma abbaa koo. Jettee qabdii naaf laattee gabii argattee lubbuun koo, yaadi jedheen galata sii galchaa galatooma abbaa koo. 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 Yaadi jedheen galata sii galchaa galatooma abbaa koo.